Dingata na gootanii biroo. Dingata surpriseiin silattuu namatti himanii Laa namni dura namatti himee laa qophaa'uun barbaachisaadha. Abshir, abshir. Qophaa'uun dirqama ture. Abshir. Ayyee, ayyee gaafadhu. Uumina dhiisaa. Dhisi dhisi. Gaafadhu la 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 la. Kana dura natti himuu qabdanii barsiisa. Kana dura natti himuu ture. La la abshir. Amma amma gaafii si gaafatan geesse. Oo gaafii na gaafattanii jiru mana dhiisaa. Qotaa qotaa. Qotaa ayyee. Waa hunda qopheessina jirra beektaa? Fidaa kottaa. Yalla dafaa. Ammaan tana dhufee jira fidanii jiran Ulaa jechuudha. dura jira. Ulaa dura jira jechuudha. Sabni koo ulaa uttuma. Mee ammaan tana Oomishni beektaa? An si waraabaa ati dhageetu ol naqee. Isheen jawaaba baase. Iddoo bakka. mee hojiin turame. Akkas godhe. Garuu yoo parankiin illee parankiin baay'atee jira beektaa? Nurra bartan amma osoo duun illee nu amantan biraan kettanii. Nurra baay'atee jira. Shamarran hedduutu jira. Silaa parankii dhagoona garuu parankii bazza heddummaate. Saalache. Akkas. Saniifuu dhugumaan gartee goone irra wayyaa jennee murteessine. Isti Peace. ni yaalame. Ayyaa. Waan godhe. Isin kota kota. Hoggaan ol seene jaarkadhaa. Tole. Laa honoon jedhami qeerrootti jedhamti. Harkadhaa. Isa tana. Uuja. Oo jenna malee. Ooja uuja takamu. Takamu elelelli jaa. Lilliin beeydu lakki oo jenna. Lilliin beeydu oo jenna. يلا يا سلام بسم الله بسم الله بسم الله Surprise! Abdi baga nagaan dhuftee Rasta Saamiyaa baga nagaan dhuftanii abbaan mana kiyyaa osoo gartee wajjin jiraachaa jirru jechuudha. Dalagaadhaaf deeme poolisoonni na jalaa qabanii gartee darbanii uffatuma gartee tokkollee gartee kan jijjiirratu hin qabu. Kanaaf keessummeessa dhattee obboleessa keenya Raastamii fi haadha mana isaa wajjin nu mari'attee jechuudha. Akkasitti xiqqishollee waan kana gartee qopheessine jechuudha. Baay'ee gaariidha. Isin shukuraniin jaan isinis isinis galatoomaa. Akkasumatti akkasuma biyyi arabaa akkuma namni beeku sanii akkuma isin jette sanii dingata na qabanii na fidanii akkasii galatamaan isiniin jaa. Nuummoo isiidha. Isinis kaa isin haati mana kiyyaa qaaliin akkanatti wanti na goote galanni sii guddaadha. Isinis akkasumatti galatoomaan isiniin jaa. Dingata na qabdanii warra kan taanetti. Dingata tola tanamatti tola. Dingata silaa xiqqoo xiqqoo duratti illee kan namni pirootokool eeggachuun barbaachisa ture. Osuma wanti hin jinnu qabdan kaa. Anaa gaafata gaafii takka. Ay gaafadhu. Nama gaafii na gaafate. Gaafadhu. Abdii Dingata na gootanii biroo. dingata surpriseiin silattuu namatti himanii Laa namni dura namatti himee laa qophaa'uun barbaachisaadha. Abshir abshir Qophaa'uun dirqama ture. abshir. Ayyee ayyee gaafadhu. Uumina dhiisaa. Dhisi dhisi. Gaafadhu la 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 la. Kana dura natti himuu qabdanii barsiisa. Kana dura natti himuu ture. La la abshir. Amma amma gaafii si gaafatan geesse. Oo gaafii na gaafattanii jiru mana dhiisaa. Qotaa qotaa. Qotaa ayyee. Silaa kana dura natti himuu qabdanii. Dusa bira namatti ni uumama. Social media hordoftu jirtu? Social media hordoftu immoo si biratti waan tokko yoo ta'e. Akkas akkasii miti. Akkaataa prankii faayoo ilaalan ammoo surpriseii wanti xiqqoodha. Prankiin goona Surpriseiidha sun jechuun. Prankiin goonanneeti. Nama gammachiisu. Nama ni rifata inni dhiisa irra. Ayi over rifata kan caalaa. Haa prank walitti dhuftu akka abdii itti jirti. Rabbiin gara. Prankiin annas danda'e. Prankiin namni ni gabaabee ta'a. Akkasii. Ol kaa'aa abdii fayyadu ka'e. Bishaan kana irra. Abdi. Rifatiin qophiis waan itti qophaa'u asirra qophaa'u. Kalee kun kophee tana wanti kun nama tan tolli tola. Kubbaan isa Ayi abdi maali beektaa amma waan Suuraa dhiisaa. dhagee Laa kalee taasifame okay tani waan hundaa silaa kalee pirootokool eeggadhee na dubbistanii bareeda ture. Isa bira seenee uumama. Kun qo'ee. Waan kana Inni gamu jaankaa. Abshir abshir ammallee abshir abshir ammallee ammallee. Rakkoon qabu ammas. Summaan sanuu tana bakkamsa. Hayyee maal jette nama isin fi haasa'a. Abdii Bara akka malee na gootanii waan inni Umas abshir. Waan akkanaa kun dasna jiru. Isii lama isin gammachuun kiyya bar jechuun tokko mala kopheen kan inni waa bilisa. Kopheen sun- Biyyatti jettee galuudhaaf guddaa tokkoon itti gammada. Maaliif biyyatti fi hanga feetee rakkoo wal xaxaa qabaatte biyya eenyummaan kee keessa mul'atu waan ta'eef gaa hanga tokko biyya biraa takka guu biyyoota akka biyya arabaa soorame tana keessa turte akka dingataa qabanii guus si baasan sitti hin tolu. Si dhaga'ama. Waan qabdu waan qabdu baasanii. Waan qabdu faa sirratti hambisanii nama faa nama wajjin wal barte waan akka jaartii kana faa nama jajjabaa kana biraadhaa waan si baasaniif si dhaga'ama. Garuu ta'ee egaa qabamte booda qabamtee karaa biyyaa dhufte booda nagaa harkatta. Si booda sirraa gala jechuudha. Okay. Yaani bakka inni tasgabbooyta. Tasgabbooytee. Ee tasgabbooyteeti jireenya biyya keessaa kana jiraachuu irratti sammuu ta'e as deebifta. Gaarii dhagaa galuun. Alhamdulillah. Finfinnee akkam gartaree? Finfinnees kana dura nuti hedduu dilas hin beeknu bareeddu. Si barsiifna. Ani kantiibaa Finfinneeti. Ayyee. Saniifuu waan takka sodaan hin jiru. Waan hundaa Jaanaan gartee. isaati sana. Inni kumandara. Saniif waan takka harkoon hin jiru. Uumaa yaadini. Oomeen kana kan qabne. Bismillah. Waan takka fataji. Fataji jedhu fataji. Baga Rabbi biyya teetti si galche abdii. Rabbi si haa qubsiisu. Jaartii teetii waliin biyya teetti si deebisee nagayaan si haa bulchu. Jireenya gaarii si haa jiraachisu. Waan ati barbaadde nyaate Rabbi si haa guutu. Anuun qanumaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Protocol feetu kuna protocol amma godhu. Aboon booda maaltu natti tolaa ameen. Booda maaltu natti tolaa. Haa ajiis. Awwanni sun maal beektaa? Amma ijoollee kalee namni wajjin galte nama eegu. Hedduudha. Namni wajjin galte nama eegu. Nama 40 50. Hedduudha nama hedduu nama 300 nama 350 natti yaada. Amma namoota sun hunda keessaa jechuudha. Irra baay'een isaanii karaa baharaatiin warra deebi'u jechuudha. Akkanaaf galutti. Inshallah baharaan gartee karaa biyya namaa hin deebistu jetteen abdii qaba. Inshallah. Jarjaruun gaarii miti. Silaa hundi dinagdeen si gargaara jee siin goona. Addis hin seenu. Garuu yaadaan immoo akka ati hin gufanne inshallah si duubaan jira. Kun jiru galata. Rabbi wajjin. Galata qabda. Haati manaa kee gartee yuutuubii nu baay'inaan jetti. Abbaa mana keetti gartee akka itti viidiyoo irra gadhiisuu fi hundaa gartee baneeti itti naaf kenna jette jechuudha. Akkasuma gartee hanga dandeetti irratti haa dalagu. Ati waan kana fedhii qabdu yoo fedhii hin qabaanne immoo sitti hin tolu. Ati fedhii hin qabdu immoo itti yaadi yuutuubii baneetiin jira. Akkuma asirra gartan kanatti irra galaatii sabskiraayib godhaa fi ati waan kana irratti kan fedhii qabdu immoo. Hin qaba fedhii maaliif hin qabaan. Hin dalagu. Faraankii fa'aa. Nuti anoo faraankii sun goone bara. Ni sodaadha beektaa. Faraankii ijaarte tan booda faraankii godhuu qabdeesi. An fuudheetiin jira bakka nagaatti yin. Akka isin rifachiifte kanatti isin rifachiisi. Laa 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 isin ni gammachiiste bara. Irraa kafalachuuf. Laa kun ma kafalamaa waa kun. Huwa kun qallaalitti miqa ifa ifatti bar kun. Ifa ifatti. Akkuma gammachuu kana godhee tanan irraa kafala malee hin ta'u. Bakka isin saalfattu geessee saalfachiisa malee hin ta'u. Nama 300 oltu isa wajjin dhufe. Irra baay'een isaanii gara deebuu deemu. Ammaa warra deebuu deemu. Biyyi namaa biyya namaati. Silaa osoo namni tokko eegartee biyya namaatti irraa galee ooyiruu fa'aa qotee timaatiin fa'aa dhaabee dinnicha fa'aa dhaabee shunkurtii fa'aa qotee akkanatti irraa jiraata jechuudha. Ifillee fayyadeetti namallee fayyada. Yoo dalagate. Yoo dalagee. Dirqama gartee magaalaa keessa deemee gartee miti. Baadiyyaa keessa dalagaan akkana jirti. Namni gartee biyya namarraa galtan jara jirtanii biyya keessaan fiigina. Qishtos tasgabbaati haala jiruu fi nama wajjin gartee akkatti jiraatanii fi waa hunda baraadha. San booda gartee karaa gartee waan biraatti dhaha malee osoo addaan hin baafane fiiginaa jechuudha. Bar biyyuma arabaa tanaa hogguu deeman rakkoo meeqa keessa dabree dhaqan. Rakkoo saniitu gaa yeroo gabaabduu dabra waan ta'eef malee rakkoo keessa dabree dhaqan. Akkuma sanitti asittis gaa rakkoon biyya teenyaa xiqqoo gaa yeroo dheertuu pireedii dheeruutu waan qabduuf malee yoo obsanii waan takka irratti jijjiiranii dalagaa laalan carraa fi qunnamuu mala. Namni carraa ni qaba carraa isaa bakka jiru waan hin beekneef malee. Saniifuu carraa isaa olii qaqqabee waan hunda kompeer godhee olaalee irra ga'uu danda'a. Saniif warri amma yoo biyya arabaa haalaan baddee jirti. Akka durii miti namni beeku ni beeka. Silaa warri gale faan taraa lamadaa maallaqa isaanii kasilaa ittiin dalagatan baasanii itti deebuu baasanii hedduu gaariidhaan ja'anii namni silaa namni nama jajjabeessus baay'inaan argame. Nama nama jajjabeessu kanaas gorsa fudhatanii if jijjiiruu ni danda'anii jaa akka qayyatti. Saniif gaa gorsa obboleessa keenya dhageessanii jirtanii ani immoo namni gartee biyya namaa jirtan kan gartee maallaqa baay'atatti qabdan yoo gartee na qunnamtan haala gartee hojiitti eegaltan maal akka dalaguu qabdan karra isin kaachuu biyyi namaa biyya namaati namni gartee yeroo ammaan tanaa biyya teenya keessaa ba'e itti deebi'uun hedduu ulfaata. Maaliif siistemni guyyaa irraa guyyaatti gartee jijjiiramaa jira. Kanaaf biyya teenya keessaa hin bayinaa. Kamerraa galame. Kuni si banuu. Kalee wanni lafa irraa Kalee kalee kopheedhaan bitadhaa jee. Walumaan taaneeti akkaataa inni Lash goone. bitachuu hin qabne. Mee kalarallee diimaadha. Kana fedhamii? Akkami? Bareeda. Kunis kaalsii fedhii namni tun qalqala beektaa? Kaalsiin kun kanas ni jira kun dafeen xuraa'u. Kunis dafeen xuraa'u. Akkana. Reefu. Kaboonaati si jiraa jiin adii keessa. Egaa isinumaaf yaada mana kiyyaa qaaliis alfi marra shukran. Abshir. Abshir. Egaa warra kanatti Abshir. nu gammachiise. Abshir. Alfi marra shukranii jaanisiis bakka jirtutti. Isinis obboleeyyan kiyya qaaliin. Kun immoo tuuttaadha. Yeroo hirriba illee uffata beekte yeroo deemtu illee alatti jechuudha. Kun bakka hundi uffatamu. Okay. Eeshi. Kana banuu? Kun immoo jaaketa. Bareedaadha. Akkami? Bareedaadha. Ammarra Laa bareedaadha. Amma gammadaa jira. Ay jechuun Laa gubbaa yoon qaafadhe laa keessa kiyya nama gammada. Mee ilaali mee ilaali. Asumaan filaalu. Ilaali. Eeganaa hayyamtan gaa. Eeganaa hayyamtan. Tooruma kanaan inni carraa kiyya fayyadamee filaala. Waa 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 waa. Ilma raqama kiyyaa ni beektan. Raqama kiyyaa ni beektan. Kootee? Ayyee. Bismillah. Kana banuu? Isin gaayyama godhuun ifatina. Isa isa jaalateen. Kalarra jaallatee. Sabra bas. Jaaketa irraa bas. Fillaaltee. Namni kun beek kalara akkam fedhaa. Kophee hoo taadaa jaallatan moo taadaa qabu jaallatan gaafa beektaa. Jechuun ture. Dizaayinii keessa bitee. Kan inni jaallate jechuudha. Bareedu. Qoy uffata booda uffata qoy. Banuu? Bani. Kun ala. Faazar paantii. Qabattoo kalee ni bitatee mire. Saniif si dhukneedha. Kalee ni dhorkate. Sa duraanuu bitanii jaayisaa. Qabattoo lama laa. Ati shakkuun qabdu. An kalee ni deema jeetiin bar. Oguu achuma mootummaa tiraanspoortiin goote oguu kaane. Karaana deebiste loltee. Maali jee dhiiroo maali hundi kana maali keessa jira jechaatu waan olee kalee. Rakkaa qophii kanaa qabdanii. Tunis paantiidha. Tun garuu fiisaa isoon teechisa taatee. Ni taatee. Laa namatti tola hedduu namatti tola. Obboleeyyan keenya nama 350 hojii dhufne. Carraa kanaa namni qabu jiraate Allahu alam. Hin jiru. Hin jiru alhamdulillah ijoollee. Booda salaataa. Booda edena rafina xaalee galgala rafaa bultee mire. Edena alhamdulillah chabul. Edena ta'aatiin bula. Alhamdulillah chabul. Wanni carraa si hallu. Wanni kun maal tame qabadu qabadu wanni kun maal tame qabadu yoo beektu. Beekame. Yaaboo. Maal dhiiroo? Yaalime. Beekneen hartoonni beekamu. As yaadaan himuu himuu qabdu waan kana Koofee haadha. Koofee haadha. Koofee beekame? Koofee haadha akkanumatti hin jafa. Hin beekne garuu. Ayyoo bakka. Banuu? Mee namuu yaadaa irra kan waan kana hoggu tokko. Namuu haa beeku. Beekanii? Ani hin beeku garuu. Ani hin beeku. Isa kameraan sirra jira? Mee yaada kana. Waan kana yaadaa yeroo ilaalu. Shamsa. Shamsa. Shittoodha shittoo. Eega banamtee meeqa sumaa irra dhagayaa. Tisheertiin tokko tokko akkatti ashagamutu jira. Shittoon tuni wallaa shittoo bareedu taati. Kanaaf obboleettii jabbee obboleettii jabbite saamiyaa hojii binne. Anu nin godha ittiin booshituun waan nama gartee jechuudha amaanaan ta'u jee. Osoo abbaan hin jirre Hin godhu jedhan kan laalee saddaati ilaala. Shittoo bareedduudha. Carraa kana fayyadamaa dibadhaa isinis akkas taanaan. Asumaanuu dibadhaa. Shaggaadha asumaan. La shamarran hin diban. Shamarran hin diban. Haram haram. Haram. Kot. Ganaallee hin dibatina. Shamarran hin diban. Mana Manatti fiitti malee. mana fiitti mana Jaarsa biratti fataa jaati. Reefa abdiin warra laaffateeti aaree beektaa akkamitti waan akkana jee amman ta'e alhamdulillah lubbuun alhamdulillah wallahi. Hayyee Kana. mee wanni kun malatame Amma gaawulii fuula gad deebina shittoo jechuudha. Taree taree fuula dheeyxee gammoo waliin maal akkasuma hin adeema. Shittoo shittoo lama ta'u. Biraa lama shittoo hin jennu. Boodaan himaa. Shittoo maal shittoo maali? Gaalaaksii ta'uu hin dhabu. 100% keessa 50 argate. Dabree jira. Akkami 50 malee. Ay gaafii lama gaafatamtee takka deebiste 50. Lama shittoon deebisne guutumaan deebisee. Shittoo eega banamtee booda. Jechuun kaa face to face illee deebisuu baadhu. Adeemsaan Hin deebisa. qabamtu na xibiin. Waa hunda itti si godhan jira. Chaarjara isaati kun Kabara. kavara isaati kan ammoo si shagan jiru. Yoo kan lafa dheellee gartee kan uummantaa jechuudha. Wanti iskiriina kavara iskiriina. Gaafii qaxxaamura. Hayyee gaafadhu. Reefu siimii naa bitaa jeenu dararuutu lafa irratti. Haaya. Anniin bitaan jaa saamiyaan hin binnu itti lama lagooneetuma gaafa galayaanu gaafuma achi safara keenya yaanu safara irraa sii binnaa jenneetuma dhorkinee turre. Inni duraan silkuma xiqqishoo tanaan siimitti bitateetuma yeroof qabachuu ture. Ede jaartiin isaalleen silkii yoom bitadhaa ganda soddaa harka qullaan dhaqaa jee ture. Inni kana jennaan gandi soddaa silkii jeetirraa haajaa qabanii jetteen isinis. Akkasitti isiin abdii waa meeqaan gammachiiftee hoo maasha Allah. Jaartii kanaa qabaachuun Wallaahi waan guddaa. waan gurguddaadha. Jaartii kana qabaachuun nama gartee biyya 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 wali qabachuu warra. Wallaahi alhamdulillah. Namni lubbuun jiru wali gufataa waanuma jiru. Garuu rabbiin gartee waa takka illee rabbi isin gidduu naqanii horaa bulaa nama gartee biyyaa tolu, ka diinii tolu, ka aalee tolu, ka ollaa tolu rabbi isin haa godhu. Tole? Milkaa'a. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Siimilleen bitamee jira. Keessa seenee jira. Chaarjarri jira. Wanni hundi jira. An bara burraa kun gaawli. Wanni hundi itti si bu'ee jira. Aappiin hundi irra bu'ee jira. Amma edan viidiyoo wajji haasawaa ni bulta. Edda silkitiyyaan haasawaa bulteen. Edan. Egaa anis edanummaan viidiyoon itti dawwalee. Viidiyoon itti dawwalteeti. Welcome jechaa bulla. Thank you my wife jeeni. Wajjin haasaa bulla. Isiis gara umrii naa dheeressu. Isinillee obboleeyyiin waliin nu jiraachisu. Akkasitti isinis warri heerumees kan fuudhin yoo jiraattan. Bultii gaarii rabbi isin haa kennu. Rabbiin biyya teenya illee nagaa haa godhu. Riskii guddoollee rabbi isiniif isaa kennu. Walumaan akkana nu haa jiraachisu. Rabbiin biyya arabaa sanillee hajjii yoo ta'e malee karaa biraatiif akka isin hin geessine. Asumatti rabbi isin haa sooromsu. Kan nama sooromsu rabbi namaa miti. Subhaana rabbika. Rabbil izzati ammaa yasifuun. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kunoo telegiraamatti si buusan jira. Iimootti si buusan jira. Wanni hundi jaayisa. Lakkoofsi isaa kunoo keessa jira. Ka Saudi Arabiyaatti si naqelle. Kunoo harmana keetti si galchin jira. Lafa saamiyaa Anisa. Anisa. Si galchin jira. Silkuma teeti wajji haasoo isaan jeen. Yoo feete yoo feete himoo. Silkii teetillee kanneen hin jira. Isiidhaaf. Tawallee. Galatoomaa jabaroo waan hin jiru dhabe. Waan hunda dura fixanii waan hunda fixanii jirtan silaawi. Maal jenna galatoomaa jechuu malee. Akkasii. Kanumaa hafe. Hiikaffat hiikaffat harka sa'atii qabaa mudhii qaba. Tanafaa silaa gaafatanii beeku. Tanafaa silaa gaafatanii beeku. Sa'aatiin akkana biyya arabaa amma ekspoortii godhu jirra malee ganaan galle. Tun dura seente. Itoophiyaa. Dhiifama waan yuutuubii keessan jechuudhaaf. Aa Yesu. Kiyyaas rastee saamiyaan naa jijjiire. Si jiru? Eh. Tamam. Qabda? Maal inni naaf ta'e? Egaa ni naaf egaa. Abshir. Jechuun waa namarratti ilaallatin haa. Garta laal. Kunoo yuutuubiin kee kana subscribe godhaa fi haadha mana isaa wajjin naaf jajjabeessa obboleeyyan kiyya. Subscribe, share, commentii godhaatii Abdii fi Aniisaa jajjabeessaa. Amma deemiti dhiqadhu kootu. Dirqama. Billah, like,